Bismillah Rahmaan Rahiim. Rabbi ama magala itisi deemna iti ijette yaa ilaahi Allah ilaahi ya Allah moolada shayxaana bineensa iti fooqii iti jira iti jedhan san Allah ilaahi yo intala tanallee akka qalbii isii ama mucaa shilxee uraagee iti waswaasee maal iti asiti iti deebiti Allah maal maal televizyiinii maal itti fide yaa maal itti fide aga yaa la ilaha illallah nibo ayana yaa remote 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 waan itti dabaltu fidime Allahu akbar yaa fiiri khale. Peswa. La ilaha illallah. Maal itti jette shangii wangala itti jedhe dhageettu. Aga aga. Haa itti dabali itti dabali. Haa. Wangala. La ilaha illallah. Apa faiza apa tadi itti jedhe. Allah ilahi yo. Allah ilahi yo. La ilaha illallah. Ya. Haa. La. La. Tole wangala itti balleessa itti shanii itti jedhan Allah mee amma ijoollee akkana itti bareedu amma shaniidha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم nama shayxaana yoo itti ta'e malee Allah ah wallah akka itti uffata itti uffatu lagu Allah tulumarra daandii walloo ka itti jetturrallee la ilaha illallah Allah ijoollee amma walloo gizee itti sirban ajaa'iba rabbii itti fakkaatu Allah mataa koo dureetti jedha yaa Allah lullo wallahi rabbi kan itti beeku abba damiina itti natti himee ayyuu ama mucaa itti immigireeshinii kama itti deemnu kana gizee itti dubban ama itti isii maqunno wallahi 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 illa Allah ilahi ngura wangala hurru guduru ma magreza diga yaa yaa marga guduru itti jedhu shalmaroo bari itti jedha kama mataa kana itti dhawate itti jiru yaa Allah namicha kana rabbi isi itti haa jiraachisu wallahi marru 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 Allah rabbi jannata itti saatinsu rabbi itti sin ajjeesini yoo ama wallahi mee amma kana waan itti bareedduu akkana ijoollee kana itti fitanii sagalee akka isaanii akka itti dama yoo itti ta'e itti fitanii la ilaha illallah bes no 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 dhaab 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 amma ayyuu itti dawwala ayyuu itti dawwala dhaabi eeg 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 ayu ayu Allah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waan ajaa'ibaa itti dhageette shangii wangala baga dubartaa guduru itti jedhe maroo itti farsoo itti jedhan micho ani itti jala dhusun la ilaha illa itti kan meesa dimsi itti kan nimo dimsi itti kan dhagay itti dhagay mee itti dhagay itti dhagay la ilaha illallah ha eessa wangala itti jedhu mee ha mee itti dabisi dubati itti deebu ha dukkana itti jiraatu itti jedhe ha na'am ha si itti arguu itti dhufe ha yaa yaa dha itti dhagay itti dhagay ala itti dhagay itti dhagay itti dhagay la ilaha illa no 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 itti dhabe itti deebine bakka itti salfii itti deebine itti jettu san itti deebinaati ayo itti dhageettee jirta. Dhagee televizyiina irraa dhageeffachaa jirtaa? Allah TV amma akka tajaajila guutame itti jiru san gubbaa itti fidanii shangee wangala itti jedhu mataan isa itti guduruu itti dhufaa jira itti na eege rabbi itti si jaalate daa'ima rabbi itti si godhe itti marruu itti jedha bara waan ajaa'iba rabbi Allah itti nageenne ati itti deebi'ee itti dhage itti la ilaha illallah itti qabda sirba san. Sirba baay'eetu jira sirbi waa'ee Wallaggaa sirbee yoo barbaadde sifiin buusa sifiin fidaa yeroon dhufu. Haa mucaan amma itti qabda mucaa amma alal wana akka nama itti beekamti shartii bicaa itti kaayate aa manatsirii itti qabda nama bineensi sodaatee itti manatsirii itti kaayitu ijoolleen sirbitu kun la wa ilaahi shari'atti illee itti amma itti godhatanii uffata illee itti eeganii sirba kana nama itti na koddaruu itti dandeetta itti warabu. Bakka bilbila kee cufadhu yeroon dhufu siif itti dhufa sirbicha laalee sifiin buusa. Hayya hayya. Amma itti dhufna shayi amma itti gitee itti baatan achi itti bakka salfii itti migration maali itti jetta waan itti ration itti qotan sun itti ati itti jirtami achi gitee itti dhufte itti dhugaa itti nu eegaman ni imo bes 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 hojii itti nu deeme ni imo itti nu deeme. Allahu akbar. Rabbii kana akkamitti itti jaalachiise namicha kana. Jalmaruu gitee itti jedhan nama akkamitti haqii nama itti wallaala. Kottu shaggee wangalaa itti jedha barra. Kottu shaggee wangalaa akka itti magadda mataa itti guduruu itti jedha barra. Allah Rabbi marroo kana ammallee mi'eessollee itti kaayee galeellee itti kaayee agusi itti kaayee uruun itti kaayee cimaa itti kaayee Allah walloo juloo dhamogaa itti kaayee marroo kana Rabbi ammallee umrii isii itti hadheessu nama kana wallahi dhatiim haqee itti deema jedha bes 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 taaksii itti dhufanii immoo nuti ni as. Iskaan waree hayyee hojjaa. Haa, itti deemna, itti deemna. Taaksii. Bes bes, eeg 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 eeg. Barkalee hula sawale itti jedhame. Akka maal nuno itti beeka afaan kana itti jibe. Eeg eeg, tabe ko tabe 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 barkalee ni ya na imo itu. Ah. Bes. Ah. La ilaha illallah. Cufi ma balbala itti. Itti cufi balbala achi itti maxxansi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shufeer. Shufeer. Abeet. Maala abe itti jeta dimsi itti nura itti kana sin fedhu ana sirba wana itti onyo nyo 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 onyo nyo nyo maala wana kana itti abe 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 ma wana kana itti maala wana kana itti jedhu sirba itti qabdu. እብድ ነው እንዴ? ምን እያልክ ነው ሰውዬ? No. بس انا ይሄ ቀንሶ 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 አላህ ni wala itti duban ayu sile gida kana ayu wali itti demi sile ama itti ejo ወይ ቆ ቆ ቆ አሸቁ አሸቁ ማለ ፈረንጂ itti nuti itti banta لا إله إلا الله، أعوذ بالله من الشيطان. Lafti Ramadan itti dhufaa jirtu ati faranjii itti banta. Aga mana michoo agas mataa itti addaate. Yaa kansara itti qabate akka nama damiina biyya keenya itti dhaabatu. A'udhu billah. Bineensa kana itti jedhan kana akkama itti tuuffatu kana. Barkalee wallah Rabbi si haa baasu. Rabbi suuraa Yaasinee tabaaraka itti si haa eegu har'a. Nima nima nima. Gimao kuyana yaa wili. Beesa barkalee. Aka. Lama yaa qoma lama taaksii lama yaa yaa qoma le. Waan bir kana itti yeebane miti. Haa. Maal itti jedhu? ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ itti ta'e. ድምፂ itti ጀመርme? Haa, itti dubbachuu itti jira. Isa itti dubbachuu malee waan itti lawwatee takka illee itti qabu. Poole Mikaa'el lama tara Naaziriiti. Itti dhala itti suree hambaa itti jijjiiree dubartii itti mana itti yaas malee. Dantii shari'aa itti malee itti beeku kun. Akka nama kana itti nalala a'uudhu billah. Nugusa kana gooftaa kana itti Rabbi gooftaa itti a'uudhu billah. Allah ilahi waahid. Rabbi malee Rabbi eessa itti jira kana gooftaa itti jedhan. ይቅርታ ይቅርታ namicha kana itti jaaladha waddaallee yaa waddaallee doktor itti jedhe itti narra laalina. A'uudhu billah. Yaa. ሹፌር ያ ሹፌር ስሚ ስሚ አንተ ማ ብስሚላህ ራህማን መቃ ኒሞ firi waa weli maqa iska u sheegi besuu waa iska dhaafee war maxaad tidhaatiye Allah tunillee itti nalolti amma Rabbi sodaadha itti maal itti jechuu itti isiit haa kabadu kabadu akkuma besa akkuma nimo firi maal itti jedha kun suufii afaan Oromoo itti barre la ilaha tiraanfikii itti dhabe. Yaa Shimallis Abdiisaa asiitu jira. Bulchiinsa pireezidaantii mootummaa mootummaa naannoo No. Oromiyaa. Allah! Bulchiinsa mootummaa itti Oromiyaa ammas itti ta'a. Yaa mana lamii kana keessa itti dhaabata. Mee eessa itti jira namni balbala dura itti dhaabatu. Kasi itti kana isaan ta'e waan itti namatu itti godha. Akka poolisii tokko kararra itti dhaabata. Nama itti dhume moo eessa itti deeme nama? Amma mi'eessoo keessa bulchiinsa itti katamaa sadarkaa itti qabalee itti jedhan nama itti dhibba lama itti jira. Nama kana eessa itti liqimsame eessa itti dhaqe? No. Fooqii itti maqaa Oromoo itti katabanii nama as keessa itti jiru jechuudha. A'uudhu billah dasa Oromoo joga. Ni mootii itti nara itti laalin ka ati ni haasawa itti callisu waan itti gara itti na dhukkubsu itti arge waan itti ija kiyya itti na gommisu itti arge itti dubbadhe itti jedhe. That's why. Dhaabsee daadii. A'uudhu billah. Haa eegag asii itti buuna bakka nama itti dhaabatu kana itti bu'ani. Alla magaalaa akkamii itti rabbii itti nama marhachee. Eno bineensa itti jira itti jedhan fooqii dheeraa itti taanaan akka an ala itti si eega malee. Ala itti wallahi adiim ala itti si eega malee. Wasta argama ani am itti seenu itti jedhi yoo itti seenu itti jettellee ambiti itti seenu itti jedhin. Baankii amma kaleessa amma biri amma hawala itti fudhan isan birees itti fudhan itti jedhame ka dabshin itti nu dhufe. Bireessa namatti seenuu sodaadhe ala itti dhabadhe maal itti dhabadhe fooqii nama gubbaa itti jira bineensa fooqii keessa itti jira itti jira banaayyuu. Asii itti buna. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Yaa. Utoo. Yaa. Bakka kamii itti nu fidde rabbi sodaadhu ati. Tankaramtee itti deemte. Nama akka aga raashina ka itti fudhatan raashina ka itti jette kana salfii itti dhaabatu. La ilaha illallah inna illahi wa inna ilayhi raji'un. Wallahi waan ajaa'ibaatu rabbii kiyya. Ati tarii kuma itti qabda bar subhanallah subhanallah. Allah itti himaa gurraacha itti gabaabaa itti maal nama itti ta'e isaati maal itti salfii itti dhaabatu. Madabara harkaa itti qaban reeshina ka itti jedhan nama waraqaa itti qabatu. Waraqaa itti kennee madabara itti fudhatee galmuu maal itti jechuun mee. Bes. Ah, iska dhaafee bes. Ani aggaa fariisoo. Asii itti ta'a beekaa itti sanu jedhu ani itti sodaadhe mana kana fooqii itti wal gubbaa jiru itti jiru. Nama akka itti salfii itti nyaachisuu itti fakkaata amma Addis Ababa keessa nama hedduu itti dhabame itti dhaga'ee jira mucaa itti himee jira. Ati akka uraagee husuusu itti jettee waswaas itti jettu mucoo ati itti nama dhageettu. Ofiree nama aboo kana furee itti hin ilaalin nama hangafa itti ta'uu itti danda'u nama itti guddaadha. Amma ijoollee lama itti qaban. Abdi iyyaree kiyya haga itti jalatu itti beekame. Bes afootullah obboleettii tiyya. Ani waan itti sin jala dhufe keessa itti seeniin adara itti dhaabadhu maal itti shaqasuu itti jirani. Madabara illee yoo itti fidaa itti jedhan taate itti fidna waan ruuza ittiin tahin ammoo itti fudhin migreeshinii itti jettee waan asii itti kadhatan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nama Islaama itti fakkaatan bar kana itti dubbise kisee itti namicha walitti hasaasta itti dhaga'e sodaadhalle itti bara ala kana itti ta'e fooqii dheertuu kana amma lafa zurr itti na jedha. Inni itti si jedhani isin maqaa anaa barkallee Muhammad Ali Faaraa itti na jedhan mi'eessoo itti beekanii as warra biyya itti damina amma Husee itti dhufe maa itti nama salfii itti dhaabatamee itti na hima maqaa keessanii itti jedhan. Jeeyilaan Abdulqaadir itti naan jedhani eessaa dhufteree wayita haasoytu akka nama Sumaalee keessatti guddatee haasoyta. Haa achuma anillee bara Sumaalee kun amma bakka itti eenyu abbaa duba itti gamadaa eenyu abbaa kumbaa gamadaa itti gisee pirezidaantii itti ture itti kennee jara daa'ima hayardiim itti qabattee amma intaloo. Kisee dhengate itti haasoitu dhufnee itti warra Anfara itti dubbisna Mi'eessoo itti dhufan itti nuun jette. Amma kan eenyu Azaluchi Abebee kan itti jedhan kama Shimallis Abdiisaa walitti itti dhalatan itti jedhan kama itti taatee Addis Ababa itti bulchee itti jettu takkaluu ummaa itti buute itti dhufte sun. Guddoollee haasa'uu silaa baatte bakki bakka jabdu. Anilleen jeeyilaan naan jedhani gara Asallaa kanaa dhufe. Haa Asallaa biyya Daraartuu Tulluu itti dhuftanii. Allah Allah yaa bar biyya jekna itti jedhan bar ummata ajaa'ibaa itti jira jedhan achillee. Naatii Gamadaa itti achitti itti dhalate itti jedhani biyya goota Oromoo itti jedhani gisee san taariika itti BBC kana itti dhaggeeffadha beektaa. Raadiyoon kamaaliiti reebannifattee deemtuun. Kan BBC itti dhaggeeffadha. BBC itti dhaggeeffadha. Amallee isin warra ummata kana beektaa, ummata shari'aa itti beeku, ummata Oromummaa, amma waan Oromoo kanallee itti yoo kiristaanallee itti ta'e itti jabeessu, ummata nama hayyuu itti akka wangalaa itti jaba, akkuma kutaa kililii Oromoo mara itti jaba itti jedhan. Amma namichoo tokko amma Shalangee kamata itti beetee ni miti. Isillee itti shaqii itti narraa qabdi, waan itti isii itti barbaaddu hin beeku. Ani sani itti dubbachuu itti kanallee itti qabadhee BBC illee sa'a 9 asama reeshinii itti fudhanne itti jedhanii mana reeshinii kama maal maqaa itti jedhan immigireeshinii kuni bar bakka ijoollee biyya alaati alatti oofanii fi namni biyya alaatii dhufe waan akka paaspooraa kana itti wayye fooyyeffatee itti as haaromsatee itti paaspoorii maali masooqa moo yaa masooqa duba qabalee itti namaa kenna malee reeshinii itti jedhee maqaa reeshinii itti dhawanii asitti nama itti sallafee itti nama azaba itti ta'aba itti ta'ani amma sa'a 3 itti dhufe isin malee itti sodaadhee nama kana nama Rabbii illee itti fakkaata, tasbee illee harkaa qaba. Kan dura illee harka itti qabdanii akkuma damiina itti ta'uun oolu itti jedhee isinitti itti dubbadhee raadiyoo kanaaf amma dhagaa isii amma naannoo kana itti argama. Kaleessa gangalaa amma itti wanna itti jedhee isuma itti shakasuu waan ajaa'iba tokko itti dhufte. Amma isin maal amma hojii keessa maal itti dalaydan? Amma isin jaarsa biyyaatti moo akka astadarii keessa itti jirtan? An abbaa ijoollee afuriiti. Suudi Arabiyaa biyya jalan dhageette. Haa! Waa dhaga'e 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 amma dhaga'u maa itti dhaga'u qaba. Masgida hunda itti kadhachuu itti jirani. Masgida kulli itti kadhachuu itti jirani. Amma jaartii tokko Asatoo Zeenaba itti jedhan Mi'eessoo mucaa isii achitti mucaa tokko kan obboleessa isaa itti dhaluu fi obboleettii isaa walitti itti dhalatan achi walitti itti fuudhanii akkanuma itti akka itti wal jiraatanii asinii kaa silkii itti godhanii mucaa itti amma Rabbi itti namaa kenname gizee itti wal fuudhan ilma itti Rabbi itti kennee mucaallee Fu'aadii itti jedhan, mucaa daa'imaa amma ka amataa xixiqqoo iyyar taate itti xixiqqoo isa san itti godhe. Mangistii Saudi Arabiyaa amma namicha amma shayxaana nama akkanatti beetii Rabbii gubbaa itti taa'ee na'aalaataa billah qoyyaalee Muhammad Abdullah bin Salman itti jedhanii Abiyyi moo iyyi namicha amma itti dubbatan kana waliin itti haasa'e shane itti shane fiiri suqsu ati itti nu dhagani shane oo shane itti wal hora itti jedhanii nuti itti shane itti balleessana shawwar itti televizyiinii itti gargaaranii ijoollee kun yoo itti nama dhufte 100,000 jechuu nama kuma dhimbaa itti hedduu itti baay'atu yoo galchi itti galche natti fincilaa natti dhagaa itti karaa irratti itti guuranii qawwee natti itti hidhatte itti jedhee itti sodaate itti narra itti achi itti baasine machuunta shone itti balleessine dubartii illee itti qabsoo itti jammarte itti jedhe Abiyyi achitti itti farramee itti jedhan. Abboo ati nama jamaadha. Wallaahi Rabbi si haa kormi akkanaa kun eessaa bahe? Allah Rabbii kiyya ima qabdaa nama jaba. Abboo akkasii ijoolleen nurraa hidhamee immigireeshina gaafadhaa jedhe, namni kuni kulli nama taffaa jirra ka'ee akka gamachaanuu sanitti ijoollee matee inna nuu galchaaf as dhaabatan. Gura itti qabu duuba mangistii kun nama akka gura itti dhabe haji. Nama ama ani jarti keessa adoo Ahmad Bashir itti jedhani isi. Warra ituu obboleessa ituu amma akka warra jaarsoo itti jira miti. Warra obboleessiyyan olee itti jedhan kana achi afran qalloo itti jedhanii Oromoo teenya itti dhalee intala jabduu itti rabbina itti na kanne. Ani gaaksanii barkallee Mahamad Alii Faara Faara Alii Rooba itti jedhanii asii beekta amma rabbi ilma ijoollee itti naa kenne tokko Abdi Bashir itti jedhanii takka maqaa ishii eegsiin afaan Oromoo kana sirriitti itti beektan cinaaqsanii itti guddadhe cinaaqsanii itti guddadhe cinaaqsanii itti beektanii miti. Ka abdiilee amma namicha maraataa itti intala qaalluutti itti jedhan ka itti hiite. Takka jawwaar fa'a itti hidhamanii itti ba'an. Masaratu Mangistee achitti itti hiitee miti isallee. Isa mucaa seenuu itti jettee itti naa baafte beekta. Maal seenuu itti jennaan seenuu jechuun akka taarikaa itti jedhan. Nama kunillee maqaa akkasii yoo itti jijjiire beekta bineensi kunillee ka fooqii keessa itti gaggale itti jedhan. Kama abbaa Miniliki itti warqii itti abiyyuu itti uwwisee itti jedhan. Kama zinnaash achii mana teetee itti qalabdimi. Isiisanillee itti ofirrallee itti dhawan itti jedhan. Kana ama isin duba ama eessa itti bultan kalee galgala. Wallaahi afaan kee daa'ima haa ta'u. Dubbima jaalmarra jette santu naa ta'e mee gamana hiiqime. As hiiqime. Uummanni maa nama lallaala quduraa rabbiiti. No, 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 no. Isa kana itti dubatani. Kita anak abiyu maal abiyu itti jedhe. Isa keessa kana itti diddiimeessee ijaarsa qaba. Kana itti beektaa kan hirkaroo itti guddaa itti ta'e waan akkana zurri itti jedhu kofiyaa guddaa itti kaatee waan tokkollee akkana itti nama godhan itti nama akkana itti nama godhanii itti nama dhungachiisa itti jiru. Isa itti qabatee fuula keessa itti na laale. Ana amama itti kaadhemi. Tasbee itti qabami. Bishaan salaata harkaa itti qabami. Itti ajaa'ibidha. Jabaa gartee ati. Ambata miree. Wahari amma ammoo mi'eessoo itti jedhanii gagsanni itti jedhamu gagsan jechuun obboleessa Oromoo itti dhale. Amma hawiyyaa Oromoo dabarra. Hawiyyaallee Oromoo. Rabbi akkana itti kun guyyaa keessa amma ka Shimallis Abdiisaa fa'a itti isin beeynu qorroo jedhee itti qirroo itti ajjeesee waan galaa fa'a itti fixuu jiru. Rabbi akkasii itti godhe beeytan hachi waa ajaa'ibaa sitti himuudha. Rabbi kana sillee wayi keessa hasabii keessan itti beeka. Rabbi ilma keessanillee ka biyya marallee ilma Oromoo hundallee biyya akkasii xama riyaad keessa nama meeqa itti du'e fistaala gurraacha itti uffatte akkamitti nama garaa dubartii itti dhalate akkamitti ilma namaa itti jabaata. Nama akkamitti doktora itti jira. Amma doktor Maraaruu waan akka nama itti yoo itti dubbatan ajjeesan itti gadhiisa abiyyi malati kana yoo itti jedhe maal itti godhama abiyyi. Garuu namichi illee ofii maraata dhama abiyyi kun ijoollee nama guddaa ittiin beeku humna rabbi shayxana itti shayxana rabbi qalbii itti tuttuqee innatti itti fakkaata guyyaa tokko amma daminaa waan itti dubbadheani beektaa mana itti beektanii waan amma itti rafanii itti argan kana argee namicha mucaa akka jawwara itti fakkaatu bareeda itti bareeda biyya wayii akkana itti dhaqee bishaan gubbaa itti teessisanii waan akka nama kun amma irreecha itti beektanii waan akkuma amma itti ababaa itti qabu kana itti jira miti isa amma kan matarra itti guggodhanii kola gurraacha waan akka guddaa tokko itti godhanii morma isaa gubbaa itti qaban. Aga guyyaa gizee anfurii itti akkana itti turre abiyyuu itti filamee itti filamee itti filamee itti jedha. Amma ka raadiyooti amma waa'een raadiyooti itti beektanii mii amma qamadii akkasiitti itti facaasanii waan akkasiitti duroomte horii akkasiitti itti qabatte kan itti jedhu hin jiru amma kan televizyiinii illee Shimallis Abdiisaa namicha immoo qurxummii itti balleessina bishaan itti waraabaa itti ka'a itti waraabaa itti nama jedhu sun san keessa itti argee laa ilaaha illallah damina qofa itti hime. Allah. Oma ajaa'ibaa dubbattayya. Amoo silkii qabdaare. Asii wallaahi haati faaxeellee asii nama ol seente. Jaartii olii itti dhuftanii? Ee amma ol seentee waan akka biyya rabbiin saala irraa kaase. Bomboliinoo jedhanii haa fonfoliinoo kama kaleessanii moo itti nu bitte. Waa oma wayiiti waan gommaa wayii fakkaatu ka makiina qamadii mateen akkana gootii bar haa na'am a'uutu billahi mina shayxaani rajiim. Amma waan akkasii taarikatti erge namichoo itti fayyadame isa itti fayyadamu lamaan gartaan qama akkasitti kotu silxana kee ani ittiin barbaadu ati ilma itti ta'ii gubbaa itti koree itti jedhe. Maali itti wal itti godhe birri itti na kafalee warqii itti si kaa'e itti jenne na bulu itti addunyaa itti kan itti na bulu isa itti irra baasi itti jenne. Ama yisriba keessan itti beektanii miti isin warra Shaashamannee itti walitti dhiyaatanii miti. Shollee itti jajjabaa itti jira biyya Mustafaa Husan nama itti jedhan akka aadan diimaa asitti akaasii itti fiffite qawwee irra itti hiikkate. Mucaa sarbi isaanii itti haraaramu. Mucaa ajaa'ibaa akka hancaaluu fa'aatti nama cimaa itti jedhanii. Oh, gurbaan maaluma nutti haasaa garaa nu gubee jedhan. Duraanuu garaan nu gubate. Haaji Jehilaanii garaan gubate. Rabbiin fuudhe. Abboo Rabbii jarraa si hambisu. Barkalle. Barkallee eenyu jette Haji Muhammad naan jette. Barkallee Muhammad Ali Faara itti na jedhan. Maarree Muhammad duraanuu Muhammadi. Ati yoo ka yaadataallee taate yaadataalleen Oromo foon keenna addan qabnu. Idaajaan ka abbaati manni sagadaa ka abbaati. Na'am na'am wallahi akkasi. Osoo nama akkana itti aqlii itti qabatee ama wani akkana itti godhanii namicha homaa akkasi itti kun ati kiristaanaa ati gosa qee mangistii itti qabatee itti waggaa itti umrii itti nu nyaachisu jira. Rabbi toltuu haa godhu marattuuti. Mee yoo rabbiin jedhe wal agarraa. Bilbila qabdaaree waan ittiin si argatan. Haa hin qaba hin qaba. Itti qaba ama. Atullee tiraafika maal tiraafika nama itti dhiyaatu qaji. Jara kana beekta amma damiin itti nutti hime namichi mallee yoo kun itti nama hata itti jedhanii abii itti nama akka hattuu itti leenjisee makiinaa gizee itti ati kortu yoo itti argite birrii ati itti keessa qabdu arginaan itti bu'ii itti dhabii itti jetti namicha kana birrii itti naa fudhii itti jetti jedhan tiraafikii. Tun tabiyyattuu makiinaa midhaan nuu fe'uu fi haamullee deemtee deemtee maayyii jaarsaa fi jaartii waliin ciiftu irraallee gibira qaba laachuu oolti ree tunni. Allah subhanahu wa ta'ala nama ajaa'ibaa itti argii wara. Akkasi lafeetiyya maarree biyya keenya kanan dhuftuu reeti gaaf tokko uma taarikaatiin deemtayu. Rabbi ooti jedha shari'a amma ani mucaa amma ayyuu santu mataa itti narraa cire malee. No. Chalmaroo itti fakkaate itti jettee nama ajjalti. Wala abbootii itti gaddafa itti ajjeesee shimalli abdiisa keetti jedha nama timaatimee itti facaasnee tiftirii itti ijaarree timirtii itti ijaarree itti jedhu. Amma isin bira amma timirtii afaan amaaraa itti jamarame isin bira gahee aji. Maal jetta boo? Afaan Amaaraa itti jalqabne amma ijoolleen kifilii 1 hanga 3 afaan Amaaraa itti bartan itti jedhee immoo mucoo tokko amma bariin eenyu baruunuu naggaamu eenyu itti jedhan mucoo amma kun mataa cululuqaa itti ifu kana ka itti nafganyaa itti ture moo maal itti jedhan sun gunguu sabaatti itti ture itti jedhan amma barnaamija itti timirtii itti alafii itti godhee miti Abiyyi fuudhee guyyaa sana itti ajaa'ibee yoon. Uutee san qofa chaappaa waajjira barnoota Oromiyaa guutuu killilii Oromiyaa guutuu qayyarte jedhattiin. Haa dubbii kanallee bara BBC itti dubbate amma uummanni itti komate itti komate itti komate itti komate balaa itti walitti itti buusuu itti deemanii Shimallis Abdiisaa itti qayyare itti jennaan fuudhee foto Amaaraa gubbaa itti kaayedhan turan odaa itti qaba miti. Nama akkuma safuu itti wallal mallattoo itti Oromoo jechuu nama odaa itti buqqa'e jechuun Oromoo itti buqqa'e barra. Oromoo malee itti beekama gaaddisa itti beekama mi bakka kanatti dhoyte ma odaa kana. Jabaadha gurbaan ajaa'ib. Mee ajaa'ilaana mee Gadiir. Gadiir mee namaa wal si barsiisaas deem nama ajaa'ibaa jira arge. Wallaahi nama ajaa'ibaa. Assalaamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Abbaa maa turte ree? Bara haaji dubbii galeessaa sanii deema yoo barbaaddan asii dhabataa kulliin keessan nuun jedhe namichi poolisii. Awaa rabbi isa haa godhu dha akkamitti dhabataa jedha. Maaltu isa dhabataa jedhanii haji isin itti natti bala. Maal namicha omaa itti aga mee haji wara jabe itti arga lama mee lala lala mee lama afaan abiyyoo namichi itti jedhan kun lama la ilaha illallah kurdii tibititee tibititee akkamitti amma isin asollaa keessa gizee itti argitan morma itti murtanii akkamii namni akkamii akkana itti godha. Ma durba wangalaa itti jettu san. Amma reediyoo kiyya amma dhagaa itti fiti malee sura itti isinii qabadhee kasa itti isin qabdanii amma moobaayilii itti keessatti qabdanii waan amma mataa kuduruu itti dhufee leenca itti jedhee mucaa tokko itti sirbee ajaa'iba na godhe. Fayyisaan kun amma ka'ee achi isin bira itti dhalatee. Fayyisaan beeka. Mucaan mucaa jabaadha. Gaafa inni malaayikaa rabbi illee ofiin fakkeessin jedhu ka masgiidaa cehe illee hin dhabamu. Haa malaayikaa rabbi illee itti ofiin fakkeessitee itti deemte jedhee dubartii itti azaba mana keessa itti nama gootullee rabbi itti haqa jechu itti jedhee itti sirbee barra. Amma mucoo tokkollee tulamarra daandii walloo walloo itti jedhee maali walloo itti jedhee beekta mucaa sana barate. Tole mee oduu qabdaa as kenna boo. Itti jennaan fuudhee amma akkuma gabataa itti jedhanii fi eenyu tamaksaa mokonin fa'a itti cirtee fuutee itti dabarsitee itti kennite jedhan. Waan sanii yoo qabu. Ammoo haati jeenaa mucaa akkamiiti kun? Nama ajaa'iba. Warra eessaa ta'e boo? Ana Barakallee Muhammad Ali Fara itti jedhanii mi'eensoo itti beekame kama Anfarii fi itti karaa boroddodee itti nama hedduu itti fixxisan. Mukkurootiyaa. Ah! Eebada nama ofii mukkuru. Bara waatu garaa nyaatee ajaa'iba. Labeetii bara ati nama ajaa'iba. Nama isaanuu waliin ta'e seeta. Waan ajaa'ibaati. Haa! Amma haji maal dubartii akkana itti minxitee ma matarii itti dabalamaa itti qayyarree itti jedhu. Isheen kallee qeensillee hojii itti baafadha itti kan jedhu kan itti dhufe nama eegisee itti wal dhabu walloo gida itti ate jeessan wangalaa amma kee naqamtuu itti ejeessan hurru gudur itti fixan gunjii akkasii waan baabura akkasii balee keessa akkasii amma bayyaa taandasaa jiru itti dhalate itti jedhani jeneraal taandasa jiru itti dhalate akkasii itti fixuu jiran nama waan ajaa'ibaatti arge bar dhiyootan itti kolfee beekta abbaa damiinaa itti biratti kanan jamtuu afaan bayii itti jedhe tayyuu danda'e. Abaa gurbaan kama kuduraa dhufe jedha maal jettan isin. Taani biraan taan nama haasoo hin isaa male. Mee qoyaa isin san jettanii anuu gattaa ibadaa jeelaan. Mee amra gattaa hin aman. Amma afaan bayii ta'uu afaan bayii itti jedhee itti dabaree itti jirte itti dabartee jirta ati itti dabartee itti jirtanii itti dabartee jiru nama akka itti si jibbinaa itti jira itti natti fakkaata. Gisee inti rafullee shanaa itti maali akkasi goona chanta akkasii itti goona chawaan faandaa itti jedhe gingirisaa itti jedhe ijoollee ijoollee akkasii itti falmattee itti hancaluu ittiin seeni arat kiloo situ itti tole jedhee ittiin geerraree Isaayyaas illee afaan itti qabe nama akkasii jararsaa itti wallaalanii rabbi oma itti jedhe silaa yoo amma mucaan tokko Abdi Asqar Muhammad Ali itti jedhanii barii waan sama itti nu kannu itti nu erge mana hancaluu itti nageessa itti yoo jedhama taksii itti nan fiddu. Tataayyee tanaa dubbanna. Caalu yoo rabbi waan namni kanatti walirraa bu'uu miti. Caaluun ilma Oromooti. Caaluun Taaddasaa Birruu ati jette sanii bada gurba. Caaluun bare Abbishee Garbaa fa'a. Garii nagayaan ol seenaa jedheeni galata dhabi jetteeni hiite dhiira akka Jawaar fa'a. Haa nama kulli akka itti bohaantu ture hancaluu rabbiin nama gumaa isaa itti baasuu itti jedhan. Maanuweel wanti ma itti jedhan mucaama tokko akkasaa shunguxii itti kaa'anii akkasitti itti dhabamsiise. Nama keenya nama maal hanga itti ta'e dubartii amma mucaa tokko ayyuu tokko waan itti na jedhe amma eenyu akka kandiroo yaa saahibi Allah rabbi waan itti barbaade rabbi itti sitti haa kennu Allah mucaa kana amma itti keessan itti tamoo isin irraa diqqaa itti dhalate. Mucaan ka obboleessa kiyyaaf dubrittii ta'u. Haa obboleessa keessan obboleettii kan gurbaa itti walitti dhalan jechuudha. Aga Allah rabbi amma kan caalu dubbii fatihaa itti goona rabbiin jannata itti haa seensisu nama hunda guyyaa itti nu cabsan guyyaa itti hancalu itti balleessan Maanu'eel Wandimoo warra jilluu dhumuga kamisa itti ajjeesanii warra Gujii itti ajjeesan itti balleessanii. Ijoollee Hancaaluu isaa nama lakkuu sadii itti qabe itti jedhan. Allah. Isa waan akkasii isa itti qabanii itti ejjisan. Amma namicha feestaalii sun amma as keessa itti deddeema jedhan qabee feestaalii itti qabatee kurtuu itti qabatee itti deddeema sun asii amma salfii kana keessa itti jiruumi. Faaldiraas ka jedhanii immoo. Faaldiraas itti jedhan feestaala bichaa guyyaan Jawar makiinaan gurguddaa itti waraanni itti ashabee itti deeme inni feestaala qarshii ka amma birii takka itti jedhameti feestaala bichaa itti qabatee itti ba'e jedhan. Rabbitu salphisee dhiise. Garam deemtaree abboo ati? Maal gootaree immigireeshina? Ati amma obboleettii tiyya amani imoon dhufti mucoo bareedduu ajaa'iba takka ta'amana ana isii jidduu mucaa abdii hunnoo itti jedhan amma jijjika itti jiru itti jira isa afaan itti barsiisa mana itti barsiisa isallee itti cufaa afaan Oromoo itti hin barsiisina itti jedhee Abiy itti dhoksisee itti jedhan egaa namicha mataa itti cululuqu kana biraan guunagaa itti jedhan sun dhufee itti akkuma itti jedhanii isa itti wanna jedhanii isa jidduu itti dhalatti anama isa hangafa itti ta'a haati tiyyallee rabbii itti narra fudhatee jannata rabbii haadha itti yaanamoo itti godhu amaatillee obboleettii moo jaartii itti sirraa hidhamte obboleessa biyya ambaatti namni nurraan hidhamin jira naman maal jetta bada markallee kennatu ka ajaa'ibaati. Dhageettee gurbaa osoo namni kenna nama jabaa akkanaa amma maraataa jettiin bara Umar Addis Ababaa amma amrii isitti in maraate jettiin bara Abiyyi maan inni akkanatti jibbu kunu in maraate jedhaani bara Shimallis maan inni akkanatti jibbu kunu. Allah No, no, Rabbi isa haa maratu maal ani itti maradha ana nama ani sheekha masgida kiyya itti seentu nama biyya kee itti jiru nama ganda kee itti jiru rabbi horii itti kanne shalmarruu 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 itti jedhee ayyuu itti dhufee dhufee dhaaban sheekha sheekha ati ayyuu itti dhufee dhaaban Allah ayyuu itti dhufe alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin mucaa kana mucaa damina itti jedhamu kun oqaama itti dabala kusuree san laal kun laal kun laal qaba amma taaksii akkasii itti darbe itti gartee laal haji ka daftara itti qabu mai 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 kun olele khadir khadir kun isa laal mucaa qal'aa samu. Isa sana isa santu itti jira. Isa sana amma itti jedhan asna itti deema. Ayo kaale kaale kaale. Qotu itti kun as itti tata'u itti jira nama biyya itti argannee itti as jira. Aboo mucaan Abdurrahmaanii keenya tokko fakkaata inni. Wallaahi nillee shakke waan sana. Mai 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 kun ayyuudha kun dagame ilma mucaa itti daminati professor itti qaramu itti jira ma rakkoo itti amma uummata keenya itti ajjeesee itti faffacaase ati amma warame esoo ati baalee itti jimaa itti ati wangalaadha dhiisi wangalaa itti hafituni dhiisi shawaa itti hafituni gujii itti fitin jedhu kun kana ittiin nama itti barsiisu amma itti wanta itti jedhu kan. Maarree korma akkas taanaan. Haa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uno. Agah soma fiyaad. Allah. Jirta. Awoo jara kana ajjeela dhiti jedhame akkam jirta ayyuu kenna. Nagaa fayyaadha. Barkalee kiyya akkami naguma fayyumaa jirti. Laa ilaaha illa bar itti hasaabee keessa itti nagalchee mucaa maal itti ta'e bineensa itti argee moo mucaa kana bineensa illee itti irra gori itti jedhee Bineensi beekta amma kunoo gara itti gara itti gubbaa itti maal ishii daalattuu itti jette mucayyoon takka amma achi gubbaa itti jire itti jette arachiiloo keessa itti dhaabata. Sibsaba itti qabdi itti jedhan masaratti mangisee itti jedhan ka amma itti nama itti himtu itti jirti miti qaalitii ka itti nama fiddu. Isii itti jirti jedhanii guyyaa salaasa kana ittiin baatu itti jedhanii anillee itti dubbadhe akkami itti mee timirtii itti barattamoo itti wayi kisaara inni. Bareeda barkalee kiyya akkami ati nagaa fayyaadha. Barnoonnis bareeda. Amma yuunivarsiitii keessa ma jidduu tana rakkoo wayiitutu uumame jarri abbaan bineensa jee sun yuunivarsiitii keessaas ni jirani. Maal jetta boo? Bineensonni sun Mee asii kee dhukatii? Oromoon achi Dhukatii keessa asii kee Oromoon No, achi no, keessa no, no. Finfinnee keessaa baatu jedhaniiti achi keessaas mucaa jiru. Nutis irraa itti baanee Hundeen irraa itti baaneeti amma hiriirratti baane. Poolisiin nu jidduu seenee adda nu dhowwaa jira. Hangama rakkoon hin Dubbiin jiru. tunilleen dhuftee. Kanaaf akkami amma dhimmi keessan isinii dhume. Mee jara kana itti wal barmii kanallee hanjii jala itti jedhamu biyya daraartuu itti tulluu itti beekame itti guluftu. Biyya sanatti. Assalaamu alaikum Haaji akkam jirtu fayyaadha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu lafeetiyya akkami. Nagaa fayyaa galata rabbii. Haji Jeeyilaan No, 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 Kabir no. Adam Aliyyi naan jedhan anilleen asuma Oromoo keessan tana gara Sikkoo Mandoo kana Asallaa jechaa dhageette. Ee beeka biyya Oromootiin biyya goototaati. Akkasi meeqa qaraataree timirtii maaliif isin ari'anoo? Ee nun ariine hanga ammaatti garuu rakkoon achi keessa jirtu suni ijoollota Oromoo jajjaboo achi keessaa tooftaa ittiin baasan mala dhawaa jiranii nutis tooftaa isaanii irratti barreetuma. Mee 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 kadira sik mee mee kana achi maal ta'a makiinaa olii gad ceeceetu laal ta'a mee kadira sik mee dubbi. Tole. Kanaaf ati irra baay'inneetuma jira yuunivarsiitii keessattis. Mee busha mee tana itti deebina. Wanna amma isin harkaa qaqqabda wanna akka moobaayilaa kuni waan ijoollee teenna hidhamtee ta Suudi Arabiyaa tana hoo dubbataa jira maaltu jira mee Amaarikaan hoo maal jetti mee waan kana irraa quba qabda? Waa'ee dhimma keenyaa kanarratti addunyaan yeroo hunda Oromoo cinaan dhaabbattu. Haa ta'u garuu ilmaan Oromoo addunyaarra jiranii sagalee taafii jiru. Yaa. Karaa Feesbuukiitii fi Hadi jeelan bara mee anko ayu mee itti qasii itti jedhe bara BBC itti dhagaye ama BBC yeroo beeka asii itti salfii itti si tursiise sa'aatii 9 itti fidan itti fakkaate Addis Ababa itti harkisan natti fakkaate itti dhageettanii iyyuu abu itti abu Abdulla itti jedhame itti dubbadhume waan ijoollee Saudii Arabiyaa itti hidhamte Ameerikaa itti dubbatee itti si jechuu itti jirani bara. Dhugaadha dubbii isaanii hubadheen jira. Barkaleen keenya kunilleen intarvii reediyoo VOA Ameerikaa irratti dhimma kana kaasee kannee jira. Innillee ni darba. Torbee kana keessa sagantaan sun ni darba. Haa ta'u uummanni keenya guutuun bika jiru sagalee taa'aafii jira. Rakkoon isaanii nima furama. Bika jirru wal cinaa dhaabbachuma wanni guddaan nu barbaachisu. Mee duuba mucaa Rabbitu kanaa tolcheen Sumaalticha dura maraataa wayii seetaa namichi Sumaalee miti hambateenna dhiigateenna Oromoodha. Raadiyoon Ameerikaa maaliif dubba jaalannee gammadaa fa'a barbaadaa sila. Haa haji jalannuu gammada kama itti namoo itti daandii itti jedhani namichoo san nama ajaa'iba itti dubbatu amma sirba hancaaluu itti fidu san isa itti na dubbatee nama akkana itti du'ee dirree itti dimokiraasii itti jedhe kama abiyyi korojoo itti hasaa itti jedhe uummata itti sossobee san hunda itti gilsii itti baasee miti. Isa itti gaafii itti si deebisa mi'eessootti guyyaa ani itti dubbadhee isin warra astadaadara itti jedhatanii yelama magarsa illee martii keessaniyyuu warra uummataa itti samamee itti callisu warra dhiiga Oromoo itti sakaaluu malee afaan itti mi'ooytanii teemee itti mi'ooytanii gooftaan keenya maalii keenya mangistii akkamitti gooftaan keenya itti uummata itti jedhu gooftaan rabbii guddaa itti Namni gooftaa immoo uummata jedhee akka biyya banii aadamiitillee yoo tii ta'e No, no, no. akkamitti goofta mangistiitti jedhee namicha hoolaa mataa gubbaa itti qalanii nurra kaa'in taloo itti nuuf tumsiisa. Allah. Kanaafuu amma akka Maal itti jedhame amma mee kadiri itti siqmee obboleettii ta'e fedhee illee waan itti quba qabu itti qaba amma waan amma akkama ammoo maal itti jedhan kana feesbuukii itti jedhan kunillee fi istaan Tiraamp kan keessatti illee itti argamu ittiin ooluuti waan saphii kanallee itti jiraati mee amma maaliif ijoollee itti ni maaliif itti jedhe maa achitti itti hidhe ijoollee abii. Gara hundatti dhimmi keenya kun lafa jalatti harkifamaa jira. Sababni isaa nuti Oromoonni wal cinaa dhaabbannee rakkoolee ijoollee teenya irra ga'u cinaa dhaabbannee isaaniif sagalee taane malee uummanni namni nu dhaga'u hin jiru. Ijoollee kana mee shaayii sana isiin deeme waan isiin waan jabanaa keessaan deemtu sana mee isiin deeme dhi. No, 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 no. እናቱ እናቱ ነይ እስቲ ያንን ሻይ ይዘሽ ነይ እስቲ ለእነዚህ ቅጂላቸው እስቲ ለእነዚህ ሼካም ለሱም ለወንድሜም ስጫቸው እና kanaafuu dubbiin haajii isinoo maaliif as dhuftan maali rakkoo maaltu isin fide magaalaa Finfinnee kana? Wallaahi maliyaati yafaa yoo xiqqaate ijoollee dubrii teennaa wajjin asii amma nama hiillee argee ammee maammadoo naan jedhan jedhe gara boolee kanatti galee galgala argee warra wallooti naan jedhani maal ta'e badaa maali jedheeni haajicha ulamaa tokko dhageettee ati kakamise warra majlisul aalaallee nama achirraa dubbisun agarre jarattiin fuutee awaash jalatti hidhan ulamaa cimaa akkam tokko fuutee hiitee haa anillee itti beeka bara itti beeka warra anfara kanaa fi warra fanoo itti hiite mee adeeji wallaahi garan nu gubata san mara dhageennee silaa namni jabaan akkasii jiraate fuudhanii qaayidaa deebi'eetiin nama keenya nurraan hidhani. Haa! Amma duba ayyuu ati eenyu namicha kana leencoo natti hime maqaan lucoo waatii itti jedhani moo eenyu lucoo waatii moo eenyu itti jedhan kan namicha amma ka itti onagii itti ture kama onagii itti birii itti gurguratee abiyyuu itti gale itti jedhan kana eenyu maqaa. Leencoo Baatiiti jedhama. Ambaasaaddarri Saudi Arabiyaa jiru isa. Maal jechuun ambaadarii maali maal waan akkamiti? Bikka bu'aa biyya kanaa ta'ee achitti kan dhimma. Ka dubbii Abiyyi asii achi deemee itti jidduu itti oofu. Isa jechuudha. Inni itti ni kamtu itti jedhe maal itti balleessitee itti jedhe ijoollee maal itti sodaata inni mee waan kana hajii itti bara hasabii itti seene amma. Inni waa'ee dhimma dantaa isaarraa malee dhimma ijoolleerraa Uumaan qabu. Shani iti jedhee iti sodaatee iti jedhee. Ijoollee san guutuu nuti lammii keenyaa ta'uu isaanii hin beeknu jedhanii hamma kaaduutti deemanii jirani. Rakkoon kun rakkoo sabboonummaa dhabuu fi jarri sun duraanuu abbaa ganumni isaaniitu gantuudha. Kanaafuu isaan irraa wanni nuti eeggannu hin jiru. Gara jirru hundaahuu du'aayinis sheekotiinis nu cinaa dhaabbatanii ilaaha illallah Muhammad ijoollee teenya tanaaf du'aayii godhuudha akkaataa isaan hidhaa san jalaa itti bahaniif tattaaffii gara jiru godhaa jirra isinilleen jabaadhaa du'aayi nu cinaa dhaabbadhaa haji. Abboo anilleen Kadiir jedhama Kadiir Haji Siraaj naan jedhani. Abboo gaa anilleen asuma gara Boqojjii kana. Mee mucaan keenya tokko beekta Kadiir Abdallaa jedhan tokko mucaa amma barumsa afaanii baratama maal jedhanii ati eessa baratta kolleejjii kam baratta ati? As 6 kiiloo keessaan baradha magaalaa Finfinnee. Achuma jiraa miree mucaa diimaa tokko akkana gobatti dhaqitee takkallee olii gad ariitee Shimallis Abdiisaatti waa barreessite maali jettee jarri amma kunoo waa falfaltu tun hiite. Ee beeka qubaan qaba isaas wal quba qabna. Ati sagalee itti nama hidhanii? Yaa hayyoo itti nama hidhanii ati soqlee? Bikkumaan guddaan Oromoon itti hidhamu magaalaa kana keessa bineensa baay'eetu jira jee abboon sitti himee ture. Ilaala Muhammad Rasulullah. Jamiinni sitti himee ture. Mee amma qoy ishaa itti dhuyna mee ishaa itti dhuynaati haji. Wata mucaa mee silkii irraa nuu fuudhi barkalle. Mucaa ajaa'ibaatiyyu maal goonaa salfii dhaabannaree as dhaabadhaati. Ambaasaaddariitu maal siisinii deebisa ambaasaaddariin kaleessa as oollee namni biyyi diidaa hin hafne asii Harar hin hafne Wallagga hin hafne Jimma hin hafne killiliin Walloo hin hafne Baalee Arsiin hin hafne Shawaan hin hafne nama 150,000 mana hidhatti azaba innaa lillaahi wa inna alame hajii itti dhiisi mee itti dhiisi masgiida akka itti kadhatu rabbiin ji'a ramadaan kana itti habas malee kuna namicha abra itti dubbadhee bar kana jaddal itti beeytani miti waan jaddal amma waan itti na jettu mee itti asii qayyari kadiroo yaa saayiboo mee itti kottu obboleessa rabbii obboleessa akhiraa itti kottu mee Nama Arusii kana itti jabaa itti jedhanii Oromoo akkuma Oromoo. Walee. Si jaalata jaalata maaliif jarjartee har'aa guyyaa keengata dibbee kee yoon qabame laftuu noo'itu anoo si jedheen dhufee na dhiiste maaliif.